Hiriyaan dhugaa kamii? Addunyaan kun nama dhabdee osoo hin taane nama keessaa nama dhabde. Uummata biliyoona 10 caalaniin cuqqaalamtee jirti. Garuu namni namummaa qabu meeqa akka ta'u Waaqni haa beeku. Biliyoona 10 akka ta'an anu beeka. Har'a barreeffamoonni, fiilmoonni, kitaabonni, jechoonni jaalalaas jiru. Garuu jaalalli yarateera. Arraba malee onni irraa dhibeera. Guutummaa guutuutti hin jiru jechuu baadhus gaaddidduun isaa kaleessaa ni mul'ataaf. Si sakatta'uuf mirgaa fi heeyyama isaa hin qabu. Garuu of sakatta'uu ni dandeessa. Maatii kee fi hiriyoottan keef, ollaa keef, hiriyoottan keef jaalala dhugaa qabdaa? Moo bu'aa barbaacha arrabaan deemtaa? Otoo abbaan of sirreesse hundumtuu ni sirrata ture. Mee miiltoowwan kee sakatta'i. Waan yeroo dheeraaf barreessite, waan sirratti jaalatan, waan gochaa fi turte addaan kutii ilaali. Jaalalli isaaniitti fufee moo dhaabbate? Ilkaan sitti seeqaa ture hidhiin haguugame moo akkuma isa duritti? Sirraa baqatan moo si faana jiru? Warri si wajjin hafan miiltoo kee gaariidha. Oromoon maal jedhee? Orma gaafa kolfaa, fira gaafa golfaa, gaafa uffata dibattu, bifaa fi qarshii qabdu, gurraa fi waltajjii argattu, diinni keeyyuu fira keeti. Kana dhagaa sirratti guuruu bahee si dhungachuuf fiixata. Si hammachaa kan ture si hamachuuf wal dhibu. Kun ajaa'iba miti? Hiriyummaa malee hiriyummaa dhugaa hin ibsu. Hiriyaan dhugaa gaafa jireenyi sitti tolu didu, miirri kee si jeeqee, guyyoonni si jibbisiisan, gaafa ati nama miti, ofii keeyyuu jibbitu isa si cinaa jirudha. Ko'ummaa keetti hirmaattee gadda kee, gadda gammachuu kee kan si faana gammadu, gaafa ho'aa kan sitti afarsu osoo hin taane gaafa qorraa kan sitti uffisu hiriyaa dhugaadha. Hiriyummaan bu'aa irratti hundaa'ee ijaarama. Bu'aan gaafa dhibu diigama. Jaalala sababaatiin hirkifattee dhabdee, sababatti hirkaftee buqqifta. Sababa malee namummaa namaa jaaladhu. Hiriyummaan dhugaa gochaan madaalama. Naaf kenni, naaf biti, naaf godhi jedha osoo hin taane siifan kennaa, anatu siif godhaa, si faanan jiraa jedha. Hiriyaan dhugaan maal kennu jedhe malee maal fudhu jedhee hin deemu. Nama jaalachuuf onnee qabaachuun gahaadha. Kana kan jedhe eenyu ture? Anuma. Bu'aa barbaachaaf nama jaalatta taanaan namichas bu'aa kees dhabuun kee dhiyoodha. Yoo namni dhiisee waaqatu si tuffisiisa. Namni bu'aa jaalatu, intalli bu'aa jaalattu abbaa manaan 9. Garuu kan nama dhibu tokko irratti beeknaan 9 dhabuu isheeti. Miila 2 qabaataniif muka 2 hin koran jedha warri keenya. Hiriyummaan sababaan dhufee sababaan gala. Keessummaadha. Guyyaan inni dhufee malee guyyaan inni galu hin beektu. Kanaaf hiriyoota sobduurraa baqadhu.